San keessa hin deemne, isii mayrii mayree lalise hin agarree jennaan argee je, akkasi jiraachisaa jee. Akkuma dachii goyduu san mayrati deebisetti galteef namtichi san. Yoo amma isin dhibde malee akkasuma kute. Inni akkamitti illee hin jennellee akkasuma galeef. Idan karaa gabaabaa jedhaniin. Deebisaa kana itti kennu. Sadaffaan tooftan Qureeshiidhaa maali ka sadaffaa? Alheyluulatu beyna annaasi wa beyna samaa'i alqur'aan. Alheyluula dahoo tahuudha. Jidduu namaati fi jidduu Qur'aana dhaggeeffatutti dahoo ta'an. Akka namni Qur'aana kana hin dhageenye taasisan. Hogguma Qur'aanni qara'u amma nuti waan wal dhaggeeffataa jirraami, akka dhaggeeffatiinsi kun hin argamne taasisan. Wa mucaaradatihi, Qur'aana dura dhaabbatan, bi asaaxiiril awwaliin, oduu duriin, oduu qabatamtuu hin ta'iniin kalaama Rabbii biraa bu'e subhaanahu wa ta'aalaa dura dhaabbatan. Kaana al-mushrikuuna bijambi ithaarati haadhihi shubahaat, warri mushriktootaa olola adda addaa waan amantii namarratti wal fakkeessu kana kaasuun moggatti tana qofatti hin gabaabbannee beeka. Olola adda addaa ka amantii namarra wal fakkeessu kana kaasuun, ummata giddutti kaasuun moggatti, kana biratti yahuuluuna, girdoo tayan, dahoo, beyna annaasi, jidduu namaati fi wa beyna samaa'ihimul qur'aana, jidduu qur'aana dhaga'uudhaa yaa, wa da'watil islaami, yaamina islaamaa yaa. Akkuma ergaan yaaminaa tun laa tasma'uu lihaadha alqur'aani walghow fiihi. Amma kun laal, olola tokko kun amma hin dhaggeeyfatinaa hoggaa illee waan si ajaa'ibsisu. Nuti teenyumaafuu dura wama deemnuun sanuu waan isin taate hin beeynu, murannoo itti hin qabnu, sabrii itti hin qabnu, waan tokkollee qophii takkallee hin qabnu. Ufumaaf nama wajji wal lolla. Dhuga namni yaada tokko lama waa diduun ni mala. Hundi namaa silaa siif sujuuda, harka si ziyaaraa namni. Namni yaada qaba. Inninis mataa isaatti ilaalcha qaba. Akkana waggadaami ilaalcha. Jiruun firaashan afamte. Jiruun ililliin afamte. Akka hin jirretti beekkadhu duuba. Karaan jiruu jireenya bu'ii ce'ii qaba. Tokkolleenu ililliin hin afamne. Namni ililliin bahee si qeebalu hin jiru baabaa kiyya. Sagantaa feete qabaadhu. Jiruu mataa keetiif jiruu jireenya kan kee guddisuudhaaf carraaqxu keessatti gufuu gufaataa jiran. Nama hayistii waanyoo sirra godhuu jira, nama si hassaduu jira, ka si xalafuu jira, xiloo maa lafuu han jedhan, duniyaan akkasi baabaa. Kanaaf duniyaa aslummaa duniyaa akkasi. Nama Rabbi rahmata isaa godhe malee naggaadee naggaadee dha'u, saahibni saahiba dha'u, hayaanni kana ijaarame. Akkami bira dabarta? Akka jette jedhan Oromoon, xilaa haasida nun dhoorkini, jala nun aansinii jette jedhan. Haasinii dhabamuu hin ta'u. Jala nun aansinii qofa. Kanuma kanaame kana baranna siiraa kanarraa, murannoo namni murate akka bakka ga'u, akka Rabbi nama gargaaru, jiruuf jireenya kee keetti murataa akka taatu. Mucaa miskiina tokko kaa ijaan hin agarre, kaa uffanni isa san agarte, kaa ibidda ofin naqe san garteemi. Mucaa ija hin qabne ka fatanaa dhoorkanii uf gube san hin agarree? Ee miskiina, biyyumaa hun jirtan fakkaata. Akkamii garaa nama nyaata mucaan sun? Akkamii garaa nama nyaata? Fatanaa yeroo takkaa dhabuuf namni ibiddaan uf gubuu jechuun akkatti ulfaatu ni beekta. Waan san fala tokkotti numa dabarta bakka sanii beeka. Falli irraa booda duuti akkamii furmaata taate? Uf ijjeesuun furmaata ni ta'a? Tarkaanfiin tun bar Rabbiin aangoo tana sumaafuun kenninee bar. Aangoo teetii mii bar. Obsi waa hedduu bira yoo dura dhaabbannaa namni amma na bira dura dhaabbata wayi jira. Fatanaa yeroo takkaa barsiisaan tokko yoo si dura dhaabbate, falli itti bakka san ceetu 100, fala 100 kaa'uu dandeessa. Abdii kutatuu, jiruu jibbuu, rakkoo rakkoon wal'aanuu, rakkoo xiqqoo rakkoo guddoon wal'aanuu, rakkoo xiqqoon fatanaa yeroo takkaa qormaata dhabuudha. Akkanuma kanaami rakkoon guddoon waan sanii wal'aanuu namtichi dalagee yoo lubbuu isaa kuchiisuu ta'e. Akkana wal'aanu kuni wal'aansaami, rakkoo rakkoon hin wal'aanan, rakkoo nagayaan wal'aanan, tolinaan wal'aanan. Kana keessatti yoggaa cimte baabaa kiyya, jiruuf hayaata jiruu hunda baratta duuba. Diin qofaami jiruuf jireenya kun. Amma yeroo kana fakaanuu yaxruduuna annaasa, nama ari'an ni guysan, wayuthiiru nabi biraa ari'an akka Qur'aana dhaggeeffanne, wayuthiiruuna shagaba, gooyii uuman, waddowdaa tokkuma hiikan waan kanaa. Bakka kanatti gooyii wayi yaa'ii uumantu bakka amma nabiin waa himuu deemutti yaa'ii uuman, sagaleen guddatti, wayatagannoona, ni wallisaniyu, asuma wallee itti darban tu kanoo kanaami wallee sharriiti beek, wayalcabuuna, ni taphatan, ni dhiichisan, asuma dhiiboo itti darban, yoo boo je'achuu taalee namtichi sheetichi waa himu jiratu, nabii waa himuuf deema sallallahu alaihi wasallam. Bakka kana bakka dhiichisaa, bakka caffaraa, bakka wacii, bakka gooyii taasisan. Idhaa ra'ow, wayta argan, anna annabiyya sallallahu alayhi wasallam, nabiin, yatahayya'u lidda'wa, waa himuu deema jechuu hoggaa argan, walirraa ijarraa beekaniimi waa himuuf qoqophaa'uu jiraa hoggaa argan, afaan mimmi'eeffatee jira hogga jedhan, asumatti achi utaalanii gooyiitti darban. Du fedhu namaa walii utaala, fedhu namaa wal arrabsa, fedhu dhiichisuma san itti darban, caffara san. Du yogaa khabiirri bakka wadaajaa dhufe, baadiyyaan teenya ta gadii sun ni lulluuqatti. Kitaaba wadaaja keessa taa'ee babbanus seene. Kanuma laalanii shakka, namtichi kun wayi himuu deemaa. Ee miskiina. Sheekha afaan kaayadhaa jeetuma jimaa hammaaree. Maal jechuun maan akkana kun amma gubboodha. Yoo waa yoo nutti hin dubbatin jechuudha. Sheekha afaan kaayadhaa jedhanii jima haqaaraa irratti darbantu. Ussisuu jechuudha maanaa. Akka sheetichi kun callisu. Yoo afaan wallaalan kan nama jimaantu hidhe ta'e, anaa isinirraa haasaa Usaama jedha. Waan nama tuqu ni beeytaami, dubbii nama tuytu. Isa isin sheekotiin tun akkanuma jaantu. Isin sheekotiin tun ufiifuu kitaabatti hin dalayne, mana keessanii jaartiin teessanuu salaattu yoo feete ummataan hin cinqinaa. Akkaa jedhan. Huccuu isaa wali qabatee, Rabbi isin keessa nan deebisin jedhe. Ee Sheekh Laa miskiina wallahi. Dubbiin kun tooftaadha. Namaa dalagu jira as keessa. Warra akka kitaabni kun hin himamne fedhu. Akka waan dhagayuu dhabuun kun jalaa nama baaftutti nama yaadu jira. Yoon dhageenye Rabbitti nu gaafata, yoo dhaga'uu baanne. Tuula namni kun beeka. Ari'an sheeytichaan, aboo nagayaan afaan kaadha Yesuus. Yaa sheekh, osoo hadii siiraa kanaan hubanne durumaanuu maal gootaa kitaaba babbanta. Namarra dhiichisan mi'ati hayaata kamirra garte. Namni bar didusumarra dida malee nama irra dhiichisan karra wallisan. Eeysa agarte mee sheekha kamtu akkana mudate? Hin jiru. Irra wallisan. Wa idhaa ra'ow yusalli, isaa salaatu hogga argan, wa yatlu qur'aana, ka qur'aana qara'u hogga arganis irra dhiichisan. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. قرآن محمد قرأ خان dhaggeeffatina, itti waca, itti gooya, girgireessa akka injifattaniif. Yeroo garii Rabbiin kun ajaa'iba qaba, isaanuma akkana wacu kana keessanii jechi tokko gurra nama bu'a duuba. Ajaa'iba Rabbii kanaa bara dhorkuu hin danda'u namni bara. Dhorkuu hin danda'u duuba. Akkanaa irra dalagame tokko kana akka namni Qur'aana dhageef, hattaa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hamma nabiin keenya, lam yatamakkan, hin mijjeeyfatinitti, min tilaawatil Qur'aani alayhim, laal. Qur'aana isaanirra qara'uurraa, irratti qara'uu takkaa mijjaan arganne nabi sallallahu alaihi wasallam, fi majaamicihim, bakka isaan itti wal gayan, wa nawaadiihim, bakka kora isaanii, illaa fi awaakhiri sana dhufee, yaa ummata gowwaa, yaa Qureeshii gowwa, ataqtuluuna rajulan min Ghifaar, namticha gosa Ghifaar ajjeeftanii, bobbaa galti teeysan gosa isaa keessa isa gosa hogga warri Madiinaa bobba'u, Makkaa bobba'u, gosa isaa kana keessa bobba'a, karaa bobbaatan uf dhoorkitanii bar je'ee lubbuu na baase jedhe. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Nabi alayhi salaatu wassalaam Qur'aana Qureesh irratti qara'uudhaaf mijjaa dhabe. Sababaa yaa'ii tanaatiif. Bara shanaffaadhaa gama boodaa sunummaanuu wadhaalika eydan an xariiqil mufaaja'a hatattamatti ilaal isaanii ofirraa quba hin qabne akkanuma dhufee waa takka takka irra qara'uu odoo isaan hin qophaawin waan san dura dhaabbatuudhaaf duuna an yashcuruu odoo isaan hin beeyne biqasdihi nabi alayhi salaatu wassalaam niyyaa isaa odoo isaan hin beeyne dafee hatattamatti waan takka takka irratti qabla bidaayati tilaawa odoo isaan itti hin qophaawin nabiin qaraatii isaa eegaluu kanatti odoo isaan hin qophaawin kanaa'uu nabi alayhi salaatu wassalaam odoo isaan hin qophaawin jecha tokko tokko irratti darbee gurra isaanii akka seenu taasise jechuudha. وكان النضر بن الحارث Nadir ibnu Haaris jedhaniin. Ahadu shayaaxiini Qureesh. Sheyxaanowwan Qureesh irraa tokko inni kun jaarsa biyyaatii beeki. Gizee hunda namni amantii dura dhaabbatu. Mee Qur'aana qara'i ilaali ati. وقال الملأ الذين كفروا من قومه وقال الذين كفروا وقال الملأ الذين كفروا من قومه نبي hunda qara'i ilaali mee ati. وقال الملأ الذين كفروا من قومه namni dhagayamiinsa qabu, namni qabeenya qabu, namni sadarkaa qabu hawaasa keessatti amantii dura dhaabbate. Ayya sagantallee warra kanaa dura dhaabbata. Maaliif ni beeyta? Wanni dhufu koon takka maslahaan horii kiyya kana tuqaa, takka sadarkaan hawaasa keessa qabu tuqaa, takka wahin harkaa tuqa waan ju'u sodaata warri kun. Namni miskiinaa duraanuu qulla jiraami. Kanuma kanaami hoggaa waan takka argee wanni tun xiqqoo wayyaa arge kana boo kiyya numa ajaa'iba. Yaanna'uu dafee qeebalatu. Aangoo hin qabu, horii hin qabu, waa takka hin qabu. Saniin namni lallaafaa wani dura amantii fuudheef saniifi beeka. Laal Nadri ibnu Haaris koon qaceloo dhaggeeffadhu ahadu shayaaxiini Qureesh. Manguddoo Abu namni Abuu Jahluma qofa Hedduu maqaa isaa dhaga. Abuu Jahal jaarsa gowwaadha. Jaarsa gowwaadha. Garallee waa qabatuu hin beeku. Warri haada biyyee foowu. Haada biyyee. Funyoo, funyoo biyyee irraa ni fooyama. Warra funyoo biyyee foowu. Warra lafa jalaan dalagu kan namni sagantaa isaan agarre. Warri badaan kan hin dhiyoo sii lakkaawe san. Innaa kafeynaaka almustahzi'iin. Tokko irraa namticha kanatu. Mee dhaggeeffadhu namticha kana. Qad qadima al-hiyara, hiyaraa dhufe karaa biyya Yaman kana. Wa ta'allama biha achi barate. Ahaadiisa muluukil furs, haasawa seenaa mootota Fursi, Fursii Iraan san. Faarisiyyoota jedhaniin. Haasawa qaba mire ummanni kun bar taarika qaba, hadaaraa qaba, silixxaanee qaba bara dheeraa. Oduu isaanii tana odeeffatee qara'e. Wa ahadisa Rostom, hadisa Rostom, Rostom ka Sa'ad ibn Abi Waqqas wajji wal lole, ni beektaa mi Rostom, hadisa Rostom. Wasfandiyaar, sooreyyii warra kanaati, matootii abbootii waraana warra kanaati. Qissaa isaanii qara'e. Haffaze kana duuba. Ee odoo kheyrii haffazee wayyaa ture. Mee dhaggeeffadhu ati duuba. Haffazee qalbi baratee فكان إذا جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم مجلسا للتذكير بالله وقال نبي محمد بكة تكتاي ربي نما يادچيسودhaaf للتذكير بالله ربي نما يادچيسودhaaf والتحذير من نقمته adabbii rabbi biraa nama dhaqqabdu jalaa nama baasuudhaaf kanarraa nama baqachiisuudhaaf Hoggaa Nabi bakka takka taa'ee oduu tana odeeyse, khalafahu nadru, nadrii boodarra lafaa kaa hogga Nabiin deeme. Yaquulu, Ana wallaahi yaa ma'shara Qureesh. Anaatu wallaahi Rabbitti isinii kakadhee yaa tuuta Qureeshii. Ana ahsanu hadiisan minhu, haasawa kiyyaatu irra bareedaadha ka Muhammad irra jedhu. Wa Rabbil Ka'baa je jaarsi lafaa ka'e. Haasawa kiyyaa irra tola, haasawa kiyyaa irra bareedaa na dhaggeeffadhaa je. Summa yuhaddisuhum an muluuki Faaris. Qissaa mootota Faaris. Qissaa Rostom. Kanatti haasawuu seena duuba. Summa yaquulu bimaazaa Muhammadu ahsanu hadiisan minni, mee Muhammad haasawni isaa akkami kiyyarra bareedame? Laalaa kunoo haasawa kiyya akka jiru. Waman akka an qara'uu tana qara'e tiyyaa irra bareedaa'u ana dhagayaa isan dhagayinaa jaa duuba. Gartee amma Nadir ibnu Haaris kana. Nadir ibnu Haaris kana waa'ee isaa agarteemi? Akkana ja'aan Qur'aana dura dhaabbatee hadiisa moromee haasawa Nabii keenyaa aleyhi salaatu wassalaam dura dhaabbatee hawaasan akkas ja'a duuba. Haasawa kiyyaatu ka Muhammad kanarra bareedaadha je'een. Nadri ibnu Haaris jedhaniin. وفي رواية عن ابن عباس أن النذر نذر بن حارث كان قد اشترى قينة ولفت تك بتته انت لو ولفت تك، فكان لا يسمع بأحد يريد الإسلام، نما أمنتي إسلاما فدو أمنوا فدا دغي، انطلق به إلى قينته، Nama san qabeetuma harka walliftuu isaa bira fida. Mee Rabbii jee mee Rabbi walliftuu isaa bira fida. Fayaquulu at'imiihi, nyaachisi, wasqiihi, obaasi, waganniihi, itti wallisi jeen duuba. Nyaachisi, obaasi, hogga quufee sakraane wallee itti wallisi jeen duuba. Haadhaa kheyrun mimmaa yad'uuka ilayhi Muhammad jeeni bar. Waan Muhammad itti si yaamu sanirra kanaa sii caalaa, gowwaa nyaadhuu bashannani jeeni. Amma sii galee? Inna shajarata zaqquumi xa'aamul asiim. Quraanni jennaan timiraa fi aanan wahii wali godhee Abuu Jahl tazaqqamuu kana hunda tazaqquum Muhammad ji'u shoof laalan jamala. Olola shoofinsa hamaa. Walliftuu tana boo nyaadhuu dhugi, haadhaa kheyrun mimmaa yad'uuka ilayhi Muhammad, waan Muhammad itti si yaamu kanarra kanaa sii caala, nyaadhuu dhugii wallee dhageeffadhu. وفيه نزل قول الله تعالى ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Amma sii galee? Nama haasawa taphaa, oduu taphaa bituu jira, liyudilla an sabiilillaahi, karaa Rabbi irraa ittiin namaan jallisuudhaaf. Lahwal hadiisiin walleedha jedhan warri tafsiira godhu. Lahwal hadiisiin Rabbiin Qur'aan bakka kana dubbate walleedha jedhu. Qur'aana irraa nama dhoorku, hadiisa dhaggeeffatu irraa nama dhoorku, ibaada irraa nama dhoorku, qalbii namaa qollofuu, qalbii ulfaattuu taasisuu, qalbii karaa malee oofuu, walleen dalagaan siisanii. ومن الناس من يشتري لهو الحديث، nama oduu dharaa bitu, walliftuu bitee yoomii kun zaatuma bitee bar kaaseta siin binnee bar kun bar kaasetaa mi bar isi bitee bar isi bitee fidee bar maaliif liyudilla annaasa an sabiilillahi bighayri ilmin jeen wayattakhidhahaa huzuwa. Namni wallee jala gorraan wanni Rabbii hundi hanjamaatti taate. Qur'aanni hanjama, qiyaaman hanjama, hadiisni hanjama, ashoofinsa taate hundi. Takkallee nu qalbii gadi hin seentu. Waa lama. Weelkaan tokkumaa beeki baabaa keenya. Weelkaan nuti qabnu tokkuma. Weelkaan tokko waa lama ni fuudhaa? Weelkaan walleen itti guutamte eessatti hadiisa fuudha? Eessa Qur'aana fuudha? Weelkaan Qur'aanni itti guutame immoo mimoorii tee tana waan irra jiru atumti laali. Maal mimoorii teetirra maaltu jira? Ta mobaayilaa tanan baanu maatii mii tuni. Maaltu sirra jira? Maaltu mimoorii keetirra guutame? Wama kanaa haasa'uu taa'a beek. Wama kana kaas ba'uu taa'u wanni biroo ta dhuftu hin jirtu. Maali wanni sirra jiru? Maaltu seef ta'e irratti? Maaltu sirratti seef ta'e? Qalbii teetirratti Qur'aana seef ta'e moo? Hadiisa seef ta'e moo? Wa'aziidha moo? Jaalala Islaamummaati moo? Diinii moo? Maali? Maaltu seef ta'e sirratti? Abbumaan laalaa beeka. Sharrii seef hin godhin ofirratti. Kheyrii qalbii teetirra guutu. Liyudilla an sabiilillah. Achumarra dhaabnee egaa iqaamaan akka xiqqoo nun girgireessine waan hafee deebinaa. Kabizaat. Ni beeytan afaan kana beeytan isinii bar. Afaan kanaa isinii laafa isin argeen jiraa bar. Waan wayyaa.